Dhuguma qaamuma tokkotu bakka lamatti socho'a. Qaama tokko jechuudha. Isinitti fakkaate qaamuma tokko, abbaan manaa fi haati manaa qaama tokkodha. Tolee, ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota Leensaa Buluunaa Family, jirtuu? Nagaa keessanii? Ani nagaa kooti, galata Waaqayyoo jira, galata isaa, galata Waaqayyoo. Chaanaala kanaaf haaraa warra taatan subscribe gochuun gara maatii keenyaatti akka makamtan jaalalaan isin gaafanna. Daawwattoota keenya, guyyaarraa sababan akkatti dhufeef hin qabaa, like tuquudhaan nu duukaa bu'aa isiniin jenna. Bareedeeraa garuu dursa garuu babbareechatanii waan dhufeef isinitti himaa. Daawwattoota koo kanin baay'ee isin jaalladhu, baay'ee isin kabaju, oduu ajaa'ibaa yookiin immoo wayin isinitti himachuu dhufee jechuudha. Isinitti himachuun dhufee abbaan biiftuu jechuudha. Guyyaa kaleessaa ganama jechuudha. Guyyaa kaleessaa ganamaa comment masinnaa barreessitan argeetu jechuudha. Adurree fakkaattaa, daakuu dibattee as baatee baatee fakkaattaa kan jettan jechuudha. Hojii keessan nyaadha. Hojii keessan nyaadha. Wanti isin barana nan goone jira. Wantumti isin barana nan goone jiraan jedhe. Takkatu hudduu ishii dabaaqula fakkaatattu. Takkatu ijji ishii daakuu dibattee ija ishii gubbaa cilee dibattee jettu. Takkatu immoo daakuu ofitti firfirsitee baatee adurree fakkaatti jettu. Antuuta fakkaatti jettu. Takkatu immoo hidhii ishii chapstick dibattee baatee adurree dhiiga dhugde fakkaatti jettu. Takkatu immoo gurraachoftee dhufte jettu. Takkatu immoo daalachooftee dhufte jettu. Takkatu immoo nama jibbisiifti, ilmoo baangaalii fakkaatti jettu. Comment keessan kana hundumaa dubbifatee, garaasaa keessa kaawwatee, rurruuqqatee, dhofkatee jechuudha abbaan biiftuu dhofkatee. Guyyaa kaleessaa jechuudha. Ijoollee lama irratti gateetu mucatti ishii ka'een baangaalii fakkaatti jettu Ameerikaatti fudhachuun ooltu, daawwattoota keenya. Anoo rakkadhe kaa, barana waan isin nan goone jira, ani rakkadhe kaa, ani gubadhe kaa. Ishiirra keewwadhee miila niqadhu, ishiitti siqee biddeen faana nyaadhu, nama jibbisiifti kan jettan jechuudha. Kunoo baga fudhattani. Abbaa warraa koo fudhattan narraa. Mee maal sii godha ishiin narraa fudhatte? Mee maaluma sii godhame? Mucaa ijoollum lamarraa maa fuutte? Maa ijoollee lamarraa fudhachuu dhatte? Sitti hin dhaga'amu? Hojii keessan nyaadha. Hojiima keessan isin haalaatu. Hojuma keessan isiniif haalaatu. Ishi warra immoo akka koo taataniif jechuudha. Isin hin gorsa, ishii dhaggeeffadha, dhaggeeffadha. Kana booda immoo gorsaattiin isinii fufa. Dhaggeeffadha, abbaa warraa keessan akka koo akka isin irraan fudhanneef akkatti qabattan dhaggeeffadha. Isiniifan hima tokko tokkoon jechuudha. Ani qabannaa wallaaleetanii of galee gorsa koo kana dhaggeeffadha, egaa isinitti hima jechuudha. Eega ta'e immoo isinitti hima. Bakka Leensaa, of qabi, bakka Leensaa, of qabi, of qabi, of qabi, bakka dhiisi, dhiisi, booyini, dhiisi. Nama si sossobu yoo dhabde sanuu si sossoba, dhiisi, bakka dhiisi, booyini. Ishi, boo'u, ishi, boo'u, boo'u, boo'u. Boo, ishi, boo, bakka ishi, boo. Amma of sirreessee taa'ee gadduus nan dhiisaa, bo'uus nan dhiisaa. Warra akka koo jaarsa isinirraa fudhatan jechuudha. Dhaggeeffadha. Qabannaa tolchaa. Qabannaa tolchaa. Ila jaarsi keessan akka hin fudhatamneef ganama barii ka'aatii. Ganama barii halkan sa'aatii 12 ka'aatii marqaa laadhaaf. Yoo marqaan hin jirre firfirii dhadhaatti godhaatii, inqulaalitti godhaatii, shunkurtii dura qolaan laatu sayyuuti dhadhaatti godhaa, hanqaaquu faraffaraatii kophaatti xabbasaatti itti godhaatii laadhaa fi mirindaa bitaa mana kaa, yookiin areerri yoo jiraate areera fuudhaa mana kaa, areera irraa obaasaa, shaayiin obaasinaa. Isa kana sadaffaan immoo lammaffaa isiniif himeera, marqaa laadhaa fi firfirii laadhaa fi firfirii inqulaaliif dhadhaa qabu jedheera. Sadaffaani guyyaa misaasaa yeroo gahe misaasaa sirriitti qopheessaa fi anata sadii qopheessaa fi bayyanatii, yookiin immoo yoo foon dhabdan, foon hin bitne yoo ta'e, foon hin jiru yoo ta'e, Itoophiyaa keessa yoo warri jirtan waxii foonii hojjedha yoo jiraate. Yoo hin jiraanne immoo barbarreen dhabiina. Barbarreen nyaachuu baannaan hin qorra, abbaan manaa hin qorra, sirrii miti. Barbarree itti godhaa fi waxaa fi warri biyya arabaa jirtan barbarree yoo dhabdan barbarree bitadhaa. Inni bayyanatii qopheessaa fi ittoon dhabiinaa biraa, aannan biraan dhabiinaa. Inni arfaffaan miilla isaa dhiqaa galgala. Mataa isaa qaqqabadhaa akkas. Inni arfaffaa moo sadaffaan himee amma shanaffaa, abbaa warraa kiyyaa, bareedaa kiyyaa, gooftaa kiyyaa jedhaati itti himaa. Inni ja'affaan sin jaaladha, abbaa manaa koo, narraan fagaatiini, misaa koottu nyaadhu, qursii ka'ii nyaadhu jedhaati ganama ganama barii bishaan ho'isaatii, yeroo qursii isaa qopheessitan bishaan ho'isaatii harka qicaaf iddoo ciisutti laadhaafi. Jaarsa qabannaan kanuma. Akka gooti ani akkas gochuu dhiisee reef natti dhaga'ama. Ani reef natti dhaga'ama kana. Reefu natti dhaga'ama kun, otoon akkas godhee jiraadhe anis kun jaarsa koo akkatti qabadhaa iyyuu. Dhiisi kaa, dhiisi Leensaa. Ragaa ragaa jedhu, taragaagga Leensaa koo, la taragaagga Leensaa koo. Deebi'ee dhufa jaarsi kee, eessayyuu dhaqu. Humtuun fudhanne yoona homa jira. Humtuun fudhanne yoona. Ishi, gorsa kootti hin deebi'a, dhaggeeffadha. Kaalsii isaa miiccaa fi caammaa isaa xaragaa fi yeroo inni nyaatee dhugee ka'ee ba'uudhaaf jedhe caammaa isaa luka isaatti kaa'a. Uffata isaa, shaamizii isaa, maal isaa seeraan ol kaa'aaf, innaan baafatee lafa kaa'e. Dachaa isaa kaa'aaf. Ani akkas gochuu dideen jaarsa narraa fudhatanii kunoo. Maalan godhare? Akkasittiin qabadhaa, qabannaa tolchaa jaarsa keessan. Jaarsa jechuun. Namni tokko yoo lama ta'ee walitti dhufe qaama tokko lama miti, dhuguma qaamuma tokko, foonuma tokko walitti deema. Qophum qophaa lash lash jechaa deema, garuu qaama tokkodha. Abbaan manaa fi haati manaa qaama tokkodha. Sunitti meera qaamuma tokko laman se'inaa. Lama qofa qophaa waan deemte sunitti fakkaata malee qaamuma keetu bakka biraa socho'aa deema. Qaamuma isaatu bakka kanatti socho'a amma.